Miseensonni caffee Oromiyaa jiraattota magaalaa Sabbataa waliin haala hawaasa naannichaa rakkisaa jiru irratti mari'ataniiru. Marichi bulchiinsa gaarii mirkaneessu, nageenya waaraa fiduu fi hojiilee misoomaa irratti kan fuulleffatedha. Jiraattonni magaalaa Sabbataa rakkoon bu'uuraalee misoomaa magaalichatti mul'ataa jiruun miidhamaa jiraachuu dubbataniiru. Rakkoo fayyadamummaa investimentii qulqullina barnootaa fi dhimma garaagaraa irrattis komii qaban kaasaniiru. Waajjirri fayyaa bulchiinsa magaalaa Sabbataa paaraastaamoolii malee homaa hin qabu kun beekamaadha. Maaliif qorichawwan kaan qaba? Kan biraa fuutii dubartiin gaafa deessu gwaantii hin qabani. Gwaantii 10-12 alaabiti jedhuun. Silaa bilisa tajaajilamuu dhaqxee eessaa fiddee birrii 400-500 bituu dandeessi. Lafa nama tokkootti irratti namni kaartaa gaafatee jira mana murtii jedhan lafti sun nuun murtama namichi sun qaxxaamu hin qabu. Lafti sun abbumaa hin deebitiin namoota akkana akkamittis gadi fagaachamanii ta'uun hin laalamnedha. Buna ta'ee caatii ta'ee. Xaawulaa ta'e kana saamaa jiru isaan har'a ciisaa amma ciisaa sin sa'aatii kanatti ciisaa sana saasan saamaa jiru. Poolisii bichaadha tiraafikiin maal hojjechaa jira? Taarifa irratti deebi'ee humnaa ol fe'u irratti adabaa jira moo ofii maallaqa saabaa jira? Manneen barnootaa mootummaa fi dhuunfaa kan dhuunfaa yaada maallaqa isaatiif waan jedheef hin barsiisaa hin sakattaa. Kan mootummaa garuu torban tokko guutuu barataan osoo kilaasii hin seeniin kan dhufuutu jira. Isa kanallee sakatta'uu hin danda'an. In seenuu barattootuma jiran barsiisanii bahu. Barataan maaf hafe? Barataan maaliif mataa guddifatee dhaqa? Maaliif yuunifoormii kukkutaa uffatee dhaqa kan jedhullee manni barumsaa laalaa hin jiru. Bakka bu'aa uummataa fi miseensa koree dhaabbii hawaasummaa caffee Oromiyaa kan ta'an obbo Caalaa Adaree komii hawaasni kaase kana furuudhaaf deeggarsi hawaasaa fi kutannoon gaggeessitootaa murteessaadha jedhan. Gaggeessan achi taa'u kana 1-2 jedhee lakkaa'uudhaaf lakkaa'ee deebisuudhaaf kan achi taa'e jechuudha. Sababa barbaade qabaachuu danda'a. Oggaa dheeraadhaaf rakkoon akkasii magaalaa kana keessatti amaleeffamuu danda'a. Kanaaf qaamni achi jiru kan itti gaafatamummaa kana fudhatee sirreessuu danda'uudhaa qaba. Yeeyyeen iyyata irra zintaalan makkama silaleellabbin maali? Uummataan walitti himtee, wal hubattee, akka itti hiikamus uummannis akkasii gargaaru waliin mari'attee falatti kennaa deemtaa jechuudha. Dhuunfaadhaanis haa ta'u, bakka jirtanitti namni gaafataa ta'uu qaba. Waan gaafate sanaaf dhugaarra dhaabbatee dubbachuu qaba. Hojiilee bulchiinsi magaalichaa qabatee hojjechaa jirutti dhiyeenyaan kan ilaalanii fi hordoffii cimaa kennanii piroojektoota eegalaman akka xumuranis obbo Caalaan dubbataniiru. Uummanni kana isiniin jedhaa jira maal gochaa jirtu? Caasaa magaalaa kan gandarra jiru, magaalarra jiru. Waanuma salphaa oduu hin taane waan qabatamaadha jechuudha. Tokkoof keessa jiraanna hin beekna. Hawaasuma kana keessaa baana. Lammaffaa uummanni akkasitti kaasa. Sadaffaa qaamaan deemnee ilaalla. Waa'ee bishaanii namni yeroo kaasu hin beeknaa jechuudha. Waan qabatamaa hin ta'u namni har'a bishaan dhugaa hin jirre jira. Lakki obaasaan jira yoo ta'e nu argisiisuu qaba jechuudha. Dhaabbilee fayyaa maal godhu? Baadiyyaadha amma magaalatti rakkoon naamusaa akka jiru, namni achi keessa taa'ee hawaasa tajaajilaa akka hin jiru waan bal'aa argina jechuudha. Waan hundarratti waan sirriidha jennee isin kaastan kana qabannee magaallis gandis fudhatee akka irratti hojjetamu ta'a. Kuni guyyaadhaan lakkaa'amee kennamaaf. Sababni isaa waan karoorfate qaba magaalli kanan hojjedha uummata kanaaf jedhee jechuudha bara kana. Mana maree magaalaatiin mana maree gandaatiin waan labse qaba jechuudha. Miseensi caffee Oromiyaa obbo Warqinee Miidheegsaa gama isaaniitiin rakkoon bu'uuraalee misoomaa magaalichaa akka furamuuf mootummaan hojiilee gurguddaa hojjechaa jiraachuu himanii jijjiiramni akka salphaatti hin dhufu gatii nama baasisa jechuudhaan rakkoo qaala'insa jireenyaa furuuf hojiileen hojjetamaa jiranis jiru jedhaniiru. Lawxi dammoo hullee minaallahu chaaleenjaallahu bexaami tolu aayisaakkamu. Jijjiiramni yeroo dhufu dhiibbaa guddaa keessa darbeeti. Dafees hin milkaa'u. Namni lukkuu horsiisee bare dafee loon hin horsiisu. Namni lukkuu horsiisu tokko dafee konkolaataa bitee itti hin baru. Wantootni haaraan sadarkaa kanatti ni ulfaatu. Rakkoo qaala'insa jireenyaa furuuf karaa shamattootaa qarshii 10 yookaan 20 itti dabalanii akka hawaasa biraan gahaniif hojiin hojjetamaa jiran jiru. Gabaa gatii gadi aanaan argachuun danda'amu sanbata xiqqaa fi dilbata akka hundeeffamuuf hojjetamaa jira. Hojiilee akkasii kanas milkeessuu kan dandeenyu deeggarsa uummataatiini. Marii miseensonni caffee Oromiyaa fi hawaasni gaggeessan waggaatti yeroo 2 ol akka taasifamus beekuun danda'ameera.